Yo ya almaan Oromoo akkam jirtan fayyaa keessanii kun kan isinii darbaa jiru egaa akkuma beekamu tamsaasa kallattii walabummaa miidiyaa neetwork irraayi akka nu waliin turtii gootan abdii guddaa qabna. Egaa har'a wanni isinii qabadhee dhufee namoota argitan kana warra kana yoo kan beektan taatanii warra beekne beeksisuudhaafi warra beektaniif immoo akkasumatti jarroonni kun eenyu kan jedhaniifi egaa xiqqoo isii waan isin beekuu qabdanii namoonni kun yeroo dheeraadhaafi hawaasa Oromoo burjaajisaa kan isaan turan kan isaan uummata Oromoo hedduu wannoo gochaa turan hundumti keenya iyyuu waliin beekna. Jara kana namni wallaalee hin jireedhe yaadu jechuudha. So kanaaf ilmaan Oromoo hundinuu asirratti wanti nani uummata keenya hubachiisuu barbaadu haala amma irratti ilaalchisee waan isaan amma propagaandaa isaan oofaa jiran tokko argee so kanaafini xiqqoo isii deebii kennuufi yookaan immoo waan isaan haasa'an kanarratti yaada mataa kiyyaa waanan qabuufi yaada kanani qabadhee dhufee jechuudha. Yaada kanas kanan qabadhee dhufee akkuma wannoo jettanitti jarri kun kanaan dura waan isaan hojjechaa turanii fi hundumti keenyayyuu ni beekna. Uummanni Oromoo guutuun hin beekadhee yaada. Kanaafiyyuu namoota kana eenyu maqaan isaanii kan jedhuu fi maqaa isaanii hundi keessanuu ni beektan jedhee yaada jechuudha. Kanaafuu mee hojii isaan hojjechaa turan qabsoo isaan gochaa turan ilmaan Oromootiif akkamitti akka isaan qabsaa turan kana hunda xiqqoo ishee isin yaadachiisuudhaaf of duuba deebinee tarni baaki gochuudhaaf baak jechuudhaafi daawwadhaa dhaggeeffadhaa xiqqoo isii waan isaanii kanaan dura qabsoo isaan wareegama guddaa kafalaa turanii lolaa turanii uummanni kun waraana ijaaranii biyya wayyaanee cabsuu irratti shoora guddaa hojjetanii mee waraana isaanii kana akkuma dhagaa jirtanii waraanni addunyaarra wan namoonni gargaarsa keenya barbaadan karaa hangaasaa Ibraahimiin nu gargaaraa kan jedhan ergaa isaanii dabarsanii jiranii. Waraanni kun eessa akkatti argamu ani hin beeku, warri beektan jiraachuu maltu. Kanaafuu waanuma hundaaf amma wanti nani jechuu barbaadu maalinni warra akkanatti qabsoo Oromoo laamsessaa ture, warra qabsoo uummata Oromoo nyaachaa ture kana akka irratti yaada isaan amma gadi ba'anii dubbatan tokko laaletan dhaggeeffadhee tanan waa'ee aanolee kaasanii aanolee irratti nutu qabsaa'ee aanolee irratti OPDOdha kan aanolee aanolee irratti wanni isaan jechaa turanii aanolee kan waa'ee Jawaar dhaqee aanolee irratti balaaleffachuu Abiyyi mootummaa Oromoo jira, ilma abbaa gadaa jira, soofumartu jira, maaloo jira jedhanii achirratti haasa'aa jiranii dhageessanii jirtanii jechuudha. Wantan kana kaaseefiin qabaa jechuudha. Waa'ee aanolee OPDO nutu ijaaree, OPDO nutu beektee
calii calanqoo ijaaree jedhanii kan isaan haasa'an yeroo baay'ee otoo hin namni maal jedha Oromoon kan hin saalfanne nama saalfachiisaadha. Namni hin saalfanne nama saalfachiisaadhani. Wantin akka uummanni Oromoo hubatuu fi dhaga'u barbaadu waa'een dhimma aanolee kan ijaare Dadhii Gammadaati. Aanolee kan ijaare qabsaa'ota Oromoo nama 200 ol ka dhume Dadhii Gammadaatitu bara 1992 otoo addi bilisummaa Oromoo chaartarii keessaa hin bahin waa'een aanolee kabajamuu qaba, ijaaramuu qaba, kan murteesse adda bilisummaa Oromooti. Ka hojjete wayyaaneedha. Sini galee bara wayyaanee keessa hojjetan. Maaliif hojjetan? Rakkoon Oromoo yoo beektee uummata Oromoo bulchuu hin dandeenyu yoo waan kana hojjennee malee jedhanii waan hojjetan jechuudha. Dhiigaa fi lafee Dadhii Gammadaatiin hojjetama malee OPDO'n keessaa 0.5 saantimeetira kan qabdu. OPDO'n akka OPDO'titti birrii takka sumnii takka baaftee uummata Oromoo gargaartee beektu. Eessaa fidan? Maal qaban? Isaanuu uummata irraa nyaatanii. Isaanuu uummata Oromoo Oromiyaa gurguranii, lafa gurguranii, biyya gurguranii, nama biyyaa baasanii, nama ajjeesanii eessaa aanolee ijaaran? Eessaa waa'ee aanolee irratti isaanii mooraalii maaliitiin as baanii dubbatan? Lafee Oromootiin ijaarame bala aanoleen. Aanoleen bar Lammaa fi Abiyyii fi yookaan immoo warroota Abbaa Duulaa faa yookaan immoo warra Junaddii Saaddoo faa warri kun of galateeffachiisuudhaaf of fakkeeffachiisuudhaaf gochuu mala. Oromoon siyaasaan beeku waan ta'eef uummanni keenya wanni hubachuu qabuu fi wanni akka wannoo jedhu barbaadu waa'een aanolee kan ijaarame gootowwan Oromoo warra akka Guutamaa Hawaas sigalee warra akka Hambisaa Soolee namni ijoolleen namni faamiliin torba guutuu irratti dhabame sigalee obbolaawwan torba irratti dhabamee aanoleen ijaarame. Aanoleen akka qaldiitti akka qoosatti hin ijaaramne. Har'a as bahanii afaan damma dibatanii beektee ija soogiddaan dhiqatanii jedhan sanuu afaan keenya waladda aadaan keenya waladda sigalee so kanaafi uummanni Oromoo waan kana hubachuu dandahuu qaba, waan kana beekuu dandahuu qaba. Uummanni kun uummata kijibaa, uummata beektee waa takka saalfiin qabaanne ka as bahanii waa'ee aanolee irratti amma beektee afaanuma maaliitiin akka isaan dubbatanii beeku. Namicha uummanni Oromoo warri shaneettaniin warrabsaa turtan asirratti wanni neensinii dhaamuu barbaadu. Uummata beektee shanee nuun jechaa ture tokko jira. Uummanni kuni gaafa sani namicha kana namicha eenyu amma isin amma irratti duulaa jirtan kana Oromoon doolaara baastanii gargaaraa turtan biyya Masrii keessatti har'a kunoo akkasitti qoma dhiibee namuma kaleessa beektee Oromoon kadhatee fi wadoo jedhanii doolaara 10,000 gadi erganii achitti jiraachisaa turantu qabsoo keessan ture, qabsoo gochaan ture jechaa jira. Kanaafi waan hedduu nama gaddisiisu cabsinee deemne daangaa cabsinee deemne kan Oromummaa isaanitti mi'a shanee ta'uusaa maaf dagatan isaan? Namummaan akka isaan aangoo dhiisanii deemanii isaan godhe. Namummaan isaan amansiisee wanni isinirra jirtan kun waan sirrii miti. Nama ajjeesuun, nama hidhuun, biyya ofii gurguruun, saba ofii ajjeesuun isin bar Oromoodha. Akkamitti maatii keessan ajjeeftan, akkamitti obboleessa keessan ajjeeftan jedhaniiti isin taa'anii hooggannoonni shanee sammuu keessan kan wayyaaneen beektee dhaqa ajjeesa gowwa ajjeesii miti maqaan keessan. Gowwa ajjeesirraa bar namni ulfina isinitti godhee shaneedha bar. Akka isin toobbattanii, akka isin sabatti garagartanii lammii akka hin ajjeefne. Lammiif gaachana akka ta'e kan isin barsiise shaneedha bar. Shaneetu isin barsiisee, shaneetu beektee Oromummaa kaleessa kan waan takka gariin keessan waa'eedhuma qabsootu kan hin beekne. Abboo akkamitti Oromoo ajjeefta? Abboo akkamitti saba kee ajjeefta jedhanii nama meeqa gorsanii, nama meeqa barsiisanii gara Eertiraatti isin fidanii jechuudha. Garii beektee gara waraanatti dirree qabsoo keessa jiran jechuudha. Kanaafi wanni isin amma gadi baatanii iyyaa jirtan kana Oromummaa takkaa hin beektan. Takkaa Oromummaadhaaf eega isin Oromummaa beektanii maaf achi keessatti loliin turtan? Maaf wayyaanee keessa teessanii qawwee qabdanii? Qawwee fuutanii maa ittiin dheessitan? Qawween isin baatanii deemtan sun bishaan baasaa?
amma daangaa Eertiraa dhaqxan maa biyya keessatti mashigii qabatanii lol dandeettii waan hin qabneef waan loluu hin dandeenyeef waan beektee shaneen koottaa jettee isinitti dhaamteef shanee bira dhaqxan jechuudha. Sigalee humnaaf dandeettii otoo qabaatanii maaltu 4 kiiloo isin baas Finfinneedhaa isin baasee Eertiraa miilan isin geesse. Otoo silaa onnee qabaatanii onnee fuuldura dhaabbatee lolu otoo qabaatanii akkuma ijoolleen lolaa turte san biyya san keessatti loltanii biyya san jijjiirama fiduudhaaf tattaaffii gootu jechuudha. Kanaafuu uummanni keenya warroota beektee warra kaababee garasuu kana shaneen akkana goote shaneen maal goote isin waa'ee dhuma shaneen gooftaa keessan jaalattes jibbitees jaalmarrootu si bulcha jaal sanyii si bulchuu deema jaal gollicha dheengee si bulchuu deema gurratti si calawu si galee wanni isin achi teessanii amma Oromoo biyyi bilisoomee jira ilma abbaa gadaati hoggana kana beektee hoggana hogganee ofii fiixa baasuu barbaadu amma xiinxalaa siyaasaa taate amma baqaam ay yaa rabbi kaameraan kun garuu dhugaa rabbi amma ijoollee si fakkeessi cululuqsee kun akkanatti photoshopidhaan daa'ima fakkaattee wannoo itti jechuudha. Kanaafi Dr. Tarakaa keenya achi teessanii amma isin amma Oromoodhaaf qabsaa'aa jirtanii amma Oromoof hojjechaa jirtanii isin amma maal hojjechaa jirtan Oromoodha karaa kam baasaa jirtan hospitaala kam ijaaraa jirtan. Kanaafi uummanni Oromoo akka gaariitti waan kana qayyabachuu danda'u qaba. Jara kana kan Oromummaa barsiisetu shaneedha. Shaneen gooftaa keessani. Shaneen beektee jaalattanis jibbitanis shaneen sin bulcha. Siyaasaa biyya sanii amma garatti ooftan duraa fi fuuldura keessan hin beektan. Gama hundaan abiddi isin qabatee jira. Of argaa hin jirtan. Sigalee of argaa hin jirtanii. Kaameraa kanarra teessanii amma isin waanuma addunyaa bulchitan isinitti fakkaata bar. Waanuma biyya hoogganaa jirtan isinitti fakkaata. Waanuma beektee hunduu harka keessan jiru isinitti fakkaata. Kuni beektee warri jara kana of jala oofee deemu mootummaadha jechuunis nama dhiba isin galee. Mootummaatu jara kanaan deema mootummaa wajjin jiranii jennee yeroo haasofnu nu qaanfachiisaa jechuudha. Si galee warra kanaani kuno durriyyee gadi qabanii durriyyee wafidanii taa'anii akkasittiin waa'ee shanee arrabsaa jedhanii akkasitti nama miidiyaa bananii miidiyaa fuuldura godhanii qabsootti jiran kaasaan amma beektee biyya bulchaa jiran hanga isaanitti biyya bulchaa jiran. Ani amma salphina kana keessa lammaa jedhee uummanni beektee niyya. Lammaa abbichuu nama takkaa nama qubna garii qabne uummata beektee garatti garagaru wallaalee siyaasan isaan TPLF irraa korrojan sigalee waan malla isaan itti qice keessaa dhumee har'a garatti garagaran dhabanii biyya jeeqanii lubbuu balleessanii ajjeesuu fi minilikitti deebi'anii minilikiin beektee waaqeffataa jiran. Kanaaf uummanni keenya waan beekuu fi waan hubachuu qabu keessatti namoonni kun biyya bulchuu danda'u biyyaa uumiti horii oofuu hin danda'an. Horii oofanii beektee horii lixa Oromiyaa irraa oofanii Finfinnee dhangaluu hin danda'an. Sini galee kanaaf jijjiirama jedhanii uummatatti waa meeqa kijibanii as bahanii har'a kunoo wal dhabnee maalii dugda kiyya Abiyyiin na dhiibee Lammaan na dhiibee kaleessa akkasin turre bar du'atu addaan nu baasechaa turan. Kaleessa beektee biyya kana ceesifna Oromiyaa ijaarra nuti ilmaan abbaa gadaati waadaa keessanii nyaan har'a hattuun gaafa hattu beektee deebitee wal dhabdiisuudha kana. Buchulloota isaanii kana gabbaasaniiti buchulloota isaanii kanaani har'a beektee uummata Oromoo gidirsaa jiran jechuudha. Warra kana gabbaasanii xiinxalaa siyaasaa godhanii security godhanii warra biyya nama beektee nama bozonee kan waa takka hin beeyin kan nama beektee haaloo namatti bahaadhaaf deemu akkamitti eenyu jeneraal Kamaali Shanee wajjin walitti araarame akkamittiin tokkummaa uume wanni isaan deeman
nama fixuu haaloodha wanni isaan deeman wal lolanii jiranii balleessuu qaban so aangoon isaan harka jira isaan harka mootummaa jira kanaafi uummanni Oromoo wanni hubachuu qabu uummanni kun waraanni kun eessa ga'ee jira bee eessatti galchita waraana kana akkasittiin birrii uummata irraa guuramaa ture sun birrii warri kennita warri qarshii kennaa turta waraana kana eessa jirtanar nutillee warri shanee gargaarree shanee bira dhaabbadhaa jenne shaneef sumniif shilingii kennitan har'a waraanni kun Oromiyaa keessatti ija keessaniin argaa jirtan ija keessaniin argitanii waraanni kun keenya obboleeyyan keenya jettanii itti amantanii irraa dubbachaa jirtan mee waraana kanaafi qarshiisii wali qabaa turtan warri birrii kennaa turtan eessa ga'ee eenyu hoogganni waraana kana eessatti harka kennate akkasittiin kijiba OPDO kijiba beektee warra wayyaanee wajjiniin taa'anii diraamaa kana uummata Oromoo irratti hojjechaa turan sinigala diraamaa kana hojjechaa turan maaliif Oromoo waraana ijaarree jirra waraana akkana goodee jirra waraanni eessa jira eessa dhaqe waraanni kun uummata irraa qarshiin guurame sun eessa dhaqe warri birrii kennaa turtan warri gowwaa taatan uummata horii uummata beektee abbaan fedhe ta'ee elmachuu danda'u ka amma as bahee miidiyaa irratti analyzii ta'ee as bahee waddo jedhu xiqqoodhuma sii saalfatanii uummanni kun xiqqoodhuma sii namni maal nuun jedhan jedhanii hattuu ija baastu sini gale kanaafi uummanni keenya kana hubachuu qaba kana beekuu qaba waan hedduu nama garaa nama nyaatu qarshii meeqa kaffalee Oromoon miskiina meeqa irraa dubartii meeqa irraa nyaatanii shaneen akkana godhe birri amma laal shaneedhaan bakka kana gahan otoo shanee arrabsuu baatanii namni muka udaan tuqeen isaan garagaree laalu hin jiru sini gale namni isaan garagaree tasuma isin nama moo bineessa dhalattani moo dhalanne isaan hin jedhu hin jiru maalifi diinatu isaan bobbaase har'a kaleessa wayyaanetu isaan bobbaase kaleessa TPLFtu isaan bobbaase Oromoo qabsoo Oromoo laamshessaa turan uummata beeytee garaadha buluu isaanii uummata beeytee saba kanarraa yoo wanni barbaade dhume sabni kun yoo akka barbaade ta'e kan dhimma hin qabne kan garaa isaanii qofa kan beeytee waan nyaataniif waan dhugan qofa laala qofa warra jiran jechuudha sini galee malee uummanni kun kaleessa TPLFtu isaan hojjisiisaa ture waraana kana bee yoom abiyyitti dhaqanii kennan waraana kana lammaa fi abiyyi yoom hiikkadhaa jedhaniin waraanni kun addisuu araggaa fa'aa eessa jira yoom jedhanii gaafatan miidiyaadhaami wanni argaa jiru soo isaanii engadda wayyaanee wajjin walii galanii birrii Oromoo irraa guuranii birrii nyaachaa turan waraana isinii ijaarre isinii lolaa jirra bilisummaa bilisa isin baasuuf deemnedhanii akkas godhan jechuudha gaafa wayyaaneen abdii kutattee qabsoon Oromoo irra aanee shaneen injifattee sigale qeerroon bilisummaa Oromoo qabsoo bakkaan gahe dhufanii qabsoo fuundura dhaabbatanii beektee jijjiirama jedhanii qabsoo uummata Oromoo harkaa buusanii akkasittiin uummata Oromoo balleessanii jechuudha har'a as bahanii Abiyyii fi Lammaa bakka bu'aniiti kaleessa TPLFin bakka bu'anii Oromoo arrabsaa turan har'a immoo Lammaa fi Abiyyii bakka bu'anii uummata Oromoo arrabsaa jiran uummata Oromoo qabsoo Oromoo laamshessaa qabsoo Oromoo irratti duulaa jiran jarri kun yeroo hundumaa maalinni baandaa jechuudha yookaan xurumbaa jechuudha kanuma namumti abbaan dhufe afuufu jechuudha sigale abbaa dhumti dhufe ka ergatu abbaa dhumti dhufe akka fedhe ka godhu inna warri kun as bahanii waa'ee dhuma qabsoo Oromoo haasa'uudhaaf mooraalii maalii akka isaan qaban hin beeku mooraalii dhuma kamiinuu akka isaan dubbatan hin beeku Abbabee Garasuu nama booji'amaa dargiiti sigale dargii irraa booji'an eessaa qabsootti garagara dargiitu booji'ee dargii irraa boojitee wayyaaneen 50 garaftee qixxaa tolchaa ture waraana wayyaaneetiif qixxaa tolchaa ture achi isin walii qabsaa'otuma jedhee isaanitti galee isaanii wajjin hin dhufe akkuma abbaan duulaa booji'amaadha sigala kanaafi wanni isaan Oromummaa beekanii deeman tokkollee hin jiru warri isaa miskiina ture jiraachisuu hin dandeenye kanaaf bade gara sanitti
wayyaaneen hin dhuftee waan itti garagaru dhabee isaanii wajjiniin hojjete isaanii wajjiniin Oromoo ajjeesee konoreelummaa argate. Eessa lolee konoreelummaa argate? Eenyuun cabseeti? Keeniyaa dhaqee loleeti? Sudaaniin dhaqee loleeti? Oromoo fixaniiti konoreela ta'an. Har'a as bahanii isaanumatu wal gananii deebisanii Oromoodhaaf qabsoof. Oromoof akkana buun. Oromoo bakka buunet eewuuti isaan filate. Kanaafi waan Abiyyii fi Lammaan itti jiran kana sirriitti uummanni Oromoo quba qabaachuu qaba. Diraamaa isaan Oromoo irratti hojjechaa turan. Kana jibbinee fuuldura dhaabbachaa turre. Gaafa isaan waraana ijaarre nu malee namni beektee qabsoo kana beekuu hin jiru. Qabsoo kana sochoosuu dandeenya yeroo isaan jedhan ni sobanii, ni kijibanii, hattuudha jechaanii turre jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo har'a laal dhugaa jirtu kana isinii haa galu. Kana sirriitti hubadhaa. Kana sirriitti beeka. Lammaa fi Abiyyiin isa qofaa miti namni isaan isinii bobbaasaa jiran. Namoota hedduu isinii bobbaasaa jiran. Isinii galee namoota hedduu bobbaasanii Oromoo kana wannoo gochuudhaafi as deemaa jiran jechuudha. Laala karaa argitanii kan na duuba jiru kana. Jalaayin siqaa obsaa. Jalaayin siqee isin daawwachiisa. Kana laalaa kunoo. Isinii galaa. Ni argitanii miti? Namicha kana kan beektee Dinquu Dayyaasa irratti halkanii guyyaa amma barreeffama wannoo barreessaa jiru jechuudha. Maalinni baandaa isaa wajjin hojjechaa ture. Kaleessas wayyaaneef hojjechaa ture. Har'as Abiyyii fi Lammaadhaaf bitamanii uummata Oromoo irratti hojjechaa jiran. Hawaasa Oromoo Dinquu Dayyaas lafa Oromoo saamee abbaa warraa 60 buqqisee har'a namni uummanni waa'een Finfinnee yoom haasa'ame? Maaster pilaanii yoom dhaabbate? Oromoon lafarraa buqqa'uu yoom dhaabbate? Abbaan lafaa lafa isaatti yoom deebi? Uummanni walloorraa har'a dhumaa jiru. Walloo har'a Affaariin uummata karaarra deemu. Karaarraa baasee fixaa jiru lafa isaanii irratti yoom dubbatame? Yoom haasa'ame? Uummanni Baaleerraa buqqa'e har'a lafa isaatti yoom deebi? Eessa jiran? Eewutu gaarii karaa bultee uummanni har'a dhimma kana waa'ee dhumti lafaa kaasee abbaan warraa ka'uun kun Oromoof carraa guddaadha. Uummata Oromootiif carraa guddaadha. Yoo uummanni Oromoo sammuu qabaatee itti dhimma boote. Maaliif eega Dinquu Dayyaasiin itti kaatanii nutillee gaaffii isinirraa qabnaa. Uummanni keenya Finfinnee naannoo Finfinnee jirtan yeroon isin itti kaatanii lafa keessan irratti fooqiin abbaa dhabe sanitti yeroo isin fudhattanii yeroo isin abbaatti taatan yeroo saammaa jechuudha. Har'a warri kun Dinquu Dayyaasiin asirraa lola. Dinquu Dayyaasiin beektee doorsisanii birrii irraa nyaachuuf jecha isinirraa immoo lafa keessan gurgurachaa jiran. Taakkalee Uumaafaa wajjiniin. Sigalee lafa mana gurguraa jiran kondominiyeemii galgala akka nama beektee wannoo gurgurutti shankoora gurgurutti chabachabaa jiran gabbaasanii. Kanaaf uummanni keenya warra PP'n ijaare paartii PP paartii maalinni paartii foonii paartii fedhii jaartoliiwwan beektee biyya alaa kana keessatti ijaaranii fuundirri keenya badhaadhinaa wajjiniin ifa warra jettu warra kana ijaaraniiti mana kondominiyeemii kennaniifi asii Dinquu Dayyaasii nama buqqisee jedhan. Sigalee asii Dinquu Dayyaas abbaa Oromooti. Oromoo tola barata. Oromoo beektee kan dhukkubsatee tola yaallama. Warra kanaa jechuudha warri PP'n ijaaree uummata Oromootiin as baase. Sinigala. Kanaafi wanni Lammaa fi Abiyyiin gochaa jiran waan beektee garaa nama nyaatu. Waan beektee uummanni Oromoo kun yoom dammaqaa yoom waan kana argaa ka jennu kan nama taasisu jechuudha sigalee. Maaliif warra kana Abiyyii fi Lammaatu akka barbaade gochaa jira jechuudha. Warra beektee Abiyyii fi Lammaani Oromoo irratti bitee arrabsaa nama arrabsaa qabsoon isaanii nama arrabsuu qofa. Sigala abalu akkana godhe abalu akkana ta'e waan takka Oromoodhaan wanni isaan buusan hin jiru. Abiyyii fi Lammaan Oromoo wal dhabe jedha. Lammaan hin cunqurfamee Lammaan akkana ta'e dubbii kijibaa dhiisa. Dubbii kijibaa dhiisa. Abiyyii fi Lammaan wajjin hojjechaa jira. Waliin jiran istiraateejii qabsoorra jiran. Akkuma amma Angaasaa Ibraahim sobaa ture waraana isinii ijaaree jira. Waraana qarshii fida.
bilisoo isin baafne isiniin jechaa ture Lammaa Magarsaa illee akkasuma isin sobaa jira. Sigalee Jawween illee akkasuma isin sobaa jira. Kana sirriitti hubadhaa. Waan Angaasaa Ibraahim isin irratti hojjechaa ture har'a Jawween illee isin irratti hojjechaa jira. Lammaan illee isin irratti hojjechaa jira. Waan baay'ee fiilmii guddaa isin agarsiisa. Waraanuma Angaasaa Ibraahim ijaaree jirraa birrii fidaadhaa qabsootti jirraa lafarra jirraa isiniin jechaa ture birrii isinirraa nyaachaa ture har'a kunoo as garagaree waan qabsidii qabsaa jira jechuudha. Ni gala. So wanni Jawweenii fi Lammaa Magarsaa gochaa jiran waanuma kana. Waanuma kana. Maaliif hojii isaaniitirraa argaa jirra. Adeemsa isaaniitirraa waa argaa jirra. Adeemsi isaan amma deemaa jiran adeemsa beektee baay'ee namatti hin tolle jechuudha. Adeemsi isaan deemaa jiran. Jawween waan jechaa jiru Jawween keenya amma waa'ee uummata mootummaa naannoo Tigraay filmaatan geggeeffadha jennaan hin ta'uu jechaa jira. Maaliif hin taane kan jedhuufi warri paartiin bilxiginnaa yeroo isaa fixatee jira. Kanaaf iyyuu itti fufuu hin danda'u. Walgahiin deebi'amee taa'amuu qaba. Namni bifa haaratiin filatamuu qaba. Kana wanni godhamu. Kun hin ta'u ta'ee jennaan namuu paartii beektee hiree ofii murteeffannaa isaa filachuuf mirga guutuu qaba jechuudha. Mirga guutuu qaba. Wanni uummanni Oromoo beekuu qabu uummanni Tigraay riiferendamii yoo geggeesse Oromoon jalqaba duraan dursee kan geggeeffachuu qabu Oromoodha. Riiferendamiin uummata keenyaaf ni jiraanna moo hin jiraannu ka jedhu ka uummanni Oromoo ofii murteeffachuu qabu uummata Tigraay dura jechuudha. Jawaar isaa fuuldura dhaabbachuu sila otoo Jawaar Abiyyii wajjiniin hin jirre Abiyyii wajjiniin lafa jalaan hin hojjetu ta'e Oromoonis riiferendamii geggeeffachuu qaba. Oromiyaan geggeeffachuu qabdi akka Oromiyaatti uummanni Oromoo geggeeffachuu qaba jedhee kanarratti federalizimii san gadi jabeessanii jechuudha. Inni isaan haasa'aa jiran diraamaa akka Angaasaa waraana isinii ijaarre nutu shanee beeka nutu asirraan akkana jedhee uummata Oromoo kijibaa ture jechuudha. Har'a uummanni Oromoo uummanni Tigraay riiferendamii geggeeffate Oromoo maaf riiferendamii geggeeffatu? Maaliif Oromoo waa'ee riiferendamii haasa'u? Maaliif Oromoon hamma yoomitti Oromoon ajjeefama? Lafa keenya fi qe'ee keenya irratti hamma yoomitti duuna? Eenyuuf jecha duuna? Sigalee qabeenya keenyaaf jecha nama saamnee miti, nu hojjisiisaa jennee miti, nu kennaa jennee miti. Kanaafi wanni Jawaar dubbatu Jawaarii fi Abiyyi wajjin jiraachuullee kanuma hubadhaa sumarraan. Gurratti sin cala warri Jawaar qabsoorra jira. Jawaar uummata Oromoo wajjin jira. Jawaar beektee Oromoo bilisoomsa dubbii kijibaati. Dubbii sobaati. Sigalee uummanni Tigraay yoo karaa nuu bade nuti duuba beektee karaa saaqannee biyya keenya Oromiyaa san ijaarrachuu irratti tattaaffii fi carraa argametti fayyadamuu qaba Oromoon. Oromoon Tigraay gaafa ishiin hiree ofii murteeffatte kun uummanni Oromoodhaan lotorii bahee jechuudha. Lotorii sii bahee jira. Biyya kee irratti lafa kee irratti hammaa kaasitii qophaayi. Of qopheessi. Qeerroon bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo kan biyya alaa fi kan biyya keessa jirtu of qopheessaa isin hin jennu. Wanni isin of qopheessaa isin hin jennuuf riiferendamii Tigraay fudhattee jennaan wanni nuuf carraa guddaadha. Nuuf hiree keenyallee biyya qabaannee bilisummaa keenya labsannee Oromiyaa irratti abbaan fedhe nu haa bulchu. Gaafa san gaafa Oromiyaan biyya taate Abiyyi bulchee Lammaan bulchee eenyu Jawaar bulchee I don't give a shit. Ani nama abbaan fedhe haa bulchu. Garuu Oromoon biyya ijaarrachuu qabdi. Oromiyaan ijaaramuu qabdi. Biyyi Oromiyaa jedhamtu jiraattee uummanni Oromoo keessa jiraachuu danda'uu qaba. Kanaafi Jawaar wanni isa deemee uummanni Tigraay kana gochuu hin qabu kan jedhuuf waa'ee Tigraay irratti nuti waan nu golchuu qabu. Tigraay hin deeggarra akka isaan godhatan barbaanna. Nutis hiree mataa keenyaa murteeffachuu barbaanna. Ofiin of bulchuu barbaanna. Kanaafuu uummanni Oromoo gara itti deemu siyaasansaa akkamitti akka beektee laamsha'aa jirtu akkamitti akka ishiin jalaa badaa jirtu hin dhageessani yeroo namni isinitti himu. Nama isinii qabsaa'u hin beektani. Uummata isinii lubbuu kennaa jiru hin beektani. Namuma isiniin fayyadne jalan fiigina. Nama isiniin beektee isin ceesisuu hin dandeenye. Kaleessa shufeeriin Abiyyiidha nuti raddaatiidha. Har'a shufeeriin hin jiru. Raddaatiin har'a eessaa as bahee? Raddaatiin eessaa as bahee
makiinaan kuni karaa gadhiisee jira yookaan immoo makiinaa kana eessa akka dhaqe maaf wallaale eessa akka dhaqe maaf wallaale karaddaatiidhaa miti gaafa makiinaan hallayyaa lixu eessa jirain makiinaan moo wajjiniin hallayyaa seenee jechuudha. Kanaafuu wanni amma Jawaaras bahee waa'ee uummata Tigraay waa'ee riferendamii Tigraay uummanni Oromoo irra deeggaruu qaba. Oromoon gama kamiinuu sappoorti gochuu qaba. Maaliif biyya isaa ijaarrachuudhaaf Oromiyaa walaba taate qab godhee ijaarrachuudhaaf. Oromiyaan gaafa ijaaramte abbaan fedhe gaafa san Lammaan bulchee Abiyyi bulchee eenyu haa bulchu gaafa san Oromoon haa filatu. Oromoon mootummaa isaa haa filatu. Abbaa fedhe abaluu naa bulchuu abaluu nan bulchuu abaluu dandeettii qaba abaluu dandeettii hin qabu gaafa san jechuudha. Riferendamii ni barbaachisa yees hin barbaachisa. Carraa sadaa hin barbaanna sirriitti dhibbarraa dhibbatti barbaanna. Kanaaf uummanni Oromoo waan amma mootummaan naannoo Tigraay gochaa jiru kana jabaadhaa jechuu ni qabna. Dura dhaabbannee isin waliin jirraa jechuu ni qabna. Maaliif sirna nefxanyaa sirna minilik diiguun yoo akkana ta'e malee hin ta'u. Sirni minilikiin yoo kanaan achitti ijaaramaa jiru kun sabaaf sablammii biyya san keessa jiruuf kaansariidha. Uummata sabaaf sablammii biyya san keessa jiruuf balleessaa jechuudha. So kanaafuu murannoo fi kutannoodhaan jaarmiyaan siyaasaa Oromoo hundinuu waliin dhaabbachuu qaba. Sinii galee waliin dhaabbatee akka isaan riferendamii isaanii geggeessanii hiree isaanii murteeffatanii Oromoon illee hiree isaa fudhatee galu jechuudha. Maaliif inkaa salaamtan hin jiru nafxanyaa wajjinii wanni walitti nu buusu hin jiru wanni nafxanyaan kana nu godhe jennee hibannu qabnu jechuudha. So kanaafuu uummanni keenya kanarratti xiyyeeffachuu qabaan jedha. Kana hubachuu qabaan jedha. Jawaar waa'ee riferendamii uummata Tigraay keessatti waan si galchuu hin qabu yoo dandeesse uummata Oromoodhaan of qopheessi jedhiin qeerroodhaan of qopheessi jedhiin yoo ati dhuguma beektee sirna minilik gara kan jibbitu siidaa minilik kan jibbitu taate kanarratti hojjedhuu siin jedha. Sii galee ተሰምቷል ወይስ አልተሰማችሁም? ኦኬ የተሰማ ነገር ካለ አሁን በቀጣይ ማለት ነው ገረ ኢትያኑት ይደበራችሁ ገረ ኢትያኑት ይሮ ደበሩ ኩኖ ወረነ ዱባ ጅራን ከና ሆገንቶታ ኬኛ ወረ ቀብሶ ዱጋ ገጌሰን ወረ ቢያ ኢጃሩፍ ደመን warra beekte lubbuu isaanii aarsaa kafalanii nuti duunee isin jiraadhaa jechaa jiran warra kana bira dhaabbachuudha Oromoon. Riferendamii nama gaggeeffamu kanaaf qawween ijoollee kanaa jabaachuu qaba. Qawween isaanii waraanni isaanii rasaasni isaanii jabaachuu danda'uu qaba. Tigraay riferendamii mataa isii yoo gaggeeffatte Tigraay beektee akka ofiin of bulchuu yoo barbaadde nuti waan beektee uummata Tigraay fuuldura dhaabbannee isin ofiin bulchitan jechuu otoo hin taane hiree keessan murteeffadhaadha jenneeni nutillee waraana bilisummaa Oromoo waraana keenya deeggarree isaanii wajjiniin biyya ijaaruu qabnaa jechuudha. Oromiyaa walaba taate ijaaruu qabnaa jechuudha. Sinii galee miti yoo kanan ta'in Oromooni biyya isaa lafa isaa argachuudha hin deemu. Carraa amma jirtu kanaafi Tigraay yoo riferendamii fidde nuti immoo waraana kana jabeessuun nafxanyaa ofirraa galaa qe'ee keessanitti jechuuni ka dandeenyu yoo ijoollee kana qabanne qofaa jechuudha. Yoo waraana kana qabaanne qofaa jechuudha. Waraana kanatu waa hunda nurraa qaqqabaa jechuudha. Sinii galee so uummanni keenya dhimma kana gubbaa irratti hojjechuu danda'uu qaba hubachuu danda'uu qaba kan isin jabeessuu qabdan marroo fi jaalsanyii jaal gollicha dheengee jaalsanyii jaal bobbaas jaal gammachuu abbooyyee warra kana jalatti Oromoon hiriiruu danda'uu qaba jechuudha. Jawaar jara kana jalatti hiriiruu danda'uu qaba jechuudha. Otoo amma waa'een nama jaalachuu fi nama jibbuu as keessa hin jiru. Oromiyaa jaalachuudha. Sigalee biyya keetiif jecha ijoollee keetiif jecha wanni ati kana filannoon kee jaal marroof jaalsanyii ta'uu jechuudha. Yoo jiraachuu barbaadde jechuudha. Wara ijoolleen biyya keessa jirtan riferendamiin Tigraay yoo qophaa'e isinillee of qopheessaa isin hin jenna. Sinigalee yoo of qopheessaa warra miidiyaa irra taa'ee qabsoon Oromoo ilma Oromootu aangorra jira. Abiyyitu akkana godhe Abiy OPDOtu aanolee ijaare maali qacalanqoo ijaare OPDOdha. OPDOon guyyaa takka dhimma Oromoof Oromiyaa irratti sumuniif shilingii taarifa takka kenniteen beektu.
jireenyi OBDO ABO balleessuudha. Jireenyi OBDO Oromiyaa walaba taate akka hin jiraanne ka godhu irratti ka caaseffamee hojjetamaa jiru. Waggaa 150 mootummaan Itoophiyaa waa'een Oromoof Oromiyaa akka hin kaane nama faallaa Oromiyaa ta'e nama Oromiyaa yoo dhaga'u gurri isaa dhukkubsatu nama saayikooloojiin isaa yoo Oromiyaa jedhu itti saalfatu warra kana qacaranii hojjisiisaa turan. Ilma Oromoo kan Oromiyaaf dhaabbatu ka Oromoo Oromummaadhaan boonu kan eenyummaa isaa afaan isaa aadaa isaatiin boonu takka biyya sanitti fuundura bahee akka hojjetuu fi akka biyyi tun ijaaramtu godhameen beekamu. Mootummaan Itoophiyaa yeroo hundumaa waan Oromoo balleessu irratti hojjetaa jechuudha. Uumamuma isaanii takkana, siyaasa isaanii takkana. Biyya kana yoo Oromoon biyya ta'e, yoo Oromoon barate, yoo Oromoon qabate akka jiraachuu hin dandeenye waan beekaniif jechuudha. Kanaaf sa'aatiin faxuuraan irratti gahee jira. Faxuura natti ta'ee guyyaa akkasumatti soomanarra oolle waan taaneef egaa daawwattoota keenya fi jaalatamoof kabajamoo wanni isinitti himaa jirru hiree amma uummanni Tigraay argachaa jiru kanarratti uummanni Oromoo fayyadamuu qaba. PP'n kana booda wanni PP jedhu wanni paartii foonii jedhu paartii fedhinnaan karaarraa maquu qaba jechuudha. Nuti jaalmarroof jaalsarrii jalatti teenyee akkamittiin Oromiyaa walaba taate irratti riifarandamii geggeeffachuu qaba Oromoon. Koronaa vaayirasii jira, koronaa vaayirasiin jiru kuni waan sana laallatu miti. Kuni waa'ee biyyaati, waa'ee Oromiyaati, biyya ijaaruudha. Kanaaf uummanni Tigraay Dabratsiyoon jaalmarroo si wajjin jira, jaalsanyii si wajjin jira. Oromiyaani ni ijaaramti dhiigaf lafee Oromootiin. OBDO'n aanoleen ijaarre, calii calanqoon ijaarre, calii calanqoo ka ijaare warri kun warra laggasaa wagii biqilche, warra nadhii gammadaa biqilche, warra guutamaa hawaas biqilche, warra beektee hambisaa soolee faatirraa hafan kaayyoo isaanii irratti warra kufan warra santuu har'a qabsoo Oromoo irra jira. Warra santuu har'a wareegama kafalaa jira. Kanaafiyyuu wanni OBDO'n qabsoon ishiin gootee waa'ee aanolee fi waa'ee calii calanqoo irraa as baatee nutti himu waa tokko mooraalii siin qabdu dandeettii siin qabdu jennaa. Baay'ee sin jaalanna, baay'ee sin kabaja. Akkuma onnoo jettanii sheer gochuu hin dagatinaadha. Miidiyaa kana waliin guddifna. Miidiyaan kun ka uummataati, ka beektee waraanati, ka uummata keenya ka bishaan dhabee fi kan beektee mana yaalaa dhabe, daa'ima keenya kan barumsa dhabe. Kana sagalee uummata keenyaa taana. Oromiyaa ijaaruu irratti qofa hojjenna. Waa'ee Itoophiyaa wajjiniin haasa'uu fi mari'achuu nuti waan takka keessaan qabnu. Nuti biyya qabaachuu qabnaadha. Akka ilmi namaa tokko jiraachuu qaba jedhee yaadu Oromiyaan ijaaramuu qaba nama jedhu qofa asirratti dhiyeessinee yaada isaa uummata Oromootiif akkamitti Oromiyaan akka ijaaramtu, Oromiyaan maaliin akka ijaarru kana asirratti hojjennaa jechuudha. Kanarraan kan hafe waa'ee Itoophiyaa, waa'ee maaloo, waa'ee nafxanyaa, waa'ee waan kanaa keessa hin galu. Dura ofii keenyaa dhaabna nuti. Mana keenya ofii keenya ijaarranneet mana keenya keessa teenyee yoo mana qabaanne mana namaa ijaarra. Ofiifuu mana qabnu mana namaa irratti mana namaa ijaaruuf walii gadi hin fiignu. Humna qabnu, dandeettiin qabnu, dinagdeen qabnu. Kanuma sin jedha yeroo gaarii qabaadhaa. Baay'een sin jaaladha.